السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جري جري تو بقى جرا تن إرديبين بقى أنا كان أفتح نسيني كده هدف تطيخ خابي جمو وا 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 رايا با ما جانا بيو كума إبّا شنجلة جري جري كده غويا ما كيسة تريرو أجايب مني لا لا بيو كума إبّا شن هو نوك مار كده مارش كودشن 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 إيمي كودجا كودتم غويا لام كيسة تي بيو كума إبّا شني بيو كما يبشني لا عجائب والله ما عجائب والله بيو كما يبشني بكم قد تاكف كما قد تاكف ديبا افريف جاتمي تك الله اكبر الله اكبر جميع نمرايا جالتو لايك غود فيديو ثاني برن تربين بكنا غان دفتن هدف توتا ماتي شانالي ناتو والله جير جير تو بكا جراتن سنجدا حرا رايا ابا منجدا غمچو سالا كنا نوتيلين إبسا تو رفني جرا نسمة توديرو نسمة تولاتا مو وان انتان انتان جتني نبرا خطن مو سكيب قوتني برا دورتن ديسا برندر بنا تي لايك قولي سنجنة فيديو خانا يو ستولي اكسو مو ماملا نكردو يو ماملا تور ابدي جرات تي سبسكرابي قولي سبسكرابي يو قوتي واتا كواني سر راحي راتو نجرو اگا ولما غلطي اما رايا بامن جارا Commenti kuma kudasati I am from USA Tankis Raya Bamacha Longki Life My Brother USA Raya Presenim Jachuda Amu makada soman video raba jiruti kuno Horoni agartani agartasilai Wanam ajaibu wallahi Wanam ajaibu Nami hamile dan egati ture Warrotan immo Video saatin daldalanilen Wan jennun Akasomo Enyufa akate إرتي ببوفنا نفارة تراس النجدة ولما قالتي بكتي هفان ربما ما تدريج رايا بامن جدا كان برانا دا كوني باي تك جيجول أكن نما تولم أكن نما تولا أكسمو حاملة إسا دا جيجولا أك أجايبات جيجبي سنجر جيجول أك أجايبات جولي تردا ودا ما جيتي أكن نما تاب غورا نيت جيجول يروما كي أورو تيك توكي سن تابتو جيجولا تيك توكي TikTok irratti jechuudha game taphatu san ni adattu yoo ta'e TikTok ishiidha san jechuudha namoonni hedduun telefoon wal bira kaani tap godhan kunuun akkatti tap screen godhan jechuudha yeroo san akkuma sanitti isa kanallee tap godhan isa goota keenya raayyaa kanaatillee jechuudha TikTok irra galakkisanii jiran nami hamileedhaan eeggataatii ture jechuudha amma social media guddatee jira waan ta'eefu nami wal guddisu ni barbaada jechuudha kanaaf goota keenya baga gammadde jabaadhu nuuf jiraadhu barakkuma jennaan asumaani mee ammallee jechuudha editingii bakka raayyaan viidiyoo kana jechuudha waraabe irratti ka duraatii fi ka ammaadha adda jechuudha ka ammaadha kun maaliin adda ta'e yoo jettan manzuumaan ajaa'ibaa waan inni adda ta'e yeroo taphatu jechuudha suuraan kun yeroo taphatu muuzikaaliin jala jechuudha akkas sirbu tokko ni jiraami san osoo godhee bareedaa ture jechuudha editingii godhutan irratti tan irraanfatanii jiranii. Egaa walumaa galatti mee koomentii nama haagam barreessee viiwuu isaadhaatis waliin laallee guyyaa lama keessatti dhiiroo meeqa dhaquudhaa deema jechuudha torbaan kana keessa miiliyoona galuudhaa deema miiliyoona ni gaashina warri hin daawwatin dhagaa daawwannaa isiniin jira deema mee kunoo kuma argaatii jirtan kuma shantaamii kuma dhibba shaniif kuma kudha taakkaaf dhibba afuriif wayii laala ammoolleen barreessan every you have shaking use by pacing on the teaching garuu wallahi baay'ee takka nami barreessaafi jira ammo maanaa viidiyoo waraaba jiru kanaa nami barreessaafi jira jechuudha danilleen viidiyoo isaa dhalaalutti jira raayyaa abbaa mancaa nu galatoome mee xiqqoo dhaggeeffannaa isa anabichaa osoo hin taane nama namummaa isaa qofa walqixxeessaa gurraacha fokkisaa inni mukaa keessa inni kun dureessa inni kaan yeessa kabaata kijiidhaa dhabba harka qalleessa inni kun zimbiloo kun kanaaf miseensa wallahi raayyaa abbaa mancaa bakkatti hafaan rabbumaa mata duree ka jedhu raayyaa kaaseeti ajaa'ibaatu kunu kuni wallahi baay'ee takka niqqisiifadhe akkasumoo nami akkam wal dhufeetu ma laayikii fi sabiskiraabii kana itti roobseetuma viiwu kuma dhibba shan guyyaa lama keessatti dhiiroo ajaa'iba riikeerdii cabsuu qabaa qalas riikeerdii akka itoophiyaatti cabsuu qabaa warri hin daawwatin deema daawwadha ka biraadhaa hin daawwatin ammoo
nama ajaa'iba ijoolleen gariibo isuma sinne gallaa keessa kana fuudhanii gallaa keessan dhiisaa ijoollee oromoodha akkas dhiisaa akkasuma immoo viidiyoo ijoollee dirreedhaa takka naashidaa takka reaktii godheetiin ture reaktii goonaasan immoo naaf hin eeyyamne seeraan ala cabsitee jira naan jedhanii isaantu reepoortii godhee ta'e nama sagalee isaaniidha waraabina fakkaate kanaadhaafuu isa isaadhaa kana yoo inni godhuu dhabeelleen jechuudha reepoortii godhuu dhabeelleen sim jettanii fuutanii irratti hin guurina. Qabeenyaati jireenya mi'eessa jedhamutti hin qabu dhagayin dhageessa nama namummaadhaan walitti dhiyeessa akka hanga dhaabbatee atileeta jabeessa. Nama namummaadhaan walitti dhiyeessaa haqa hanga dhaabbate. Haqa margaa citaa muka maddaa keessa eegaa turre haqa beeyladaaf bineensa. Haqa beeyladaaf bineessa wallaahi naashidaan kun jechuudha ergaa gurguddaa of keessaa qaba jechuudha. Haqa bineessaaf beeyladaatillee eegaa turre haqa bineessa keessatti maaliif yoo jettan haqa eegamu jira ni beektanii garuu hundinuu keessanu. Haqa hin jiru jechuudha. Kanaafuu waa'ee haqa kanarratti dubbatee jira uummata keenyaaf sagalee taatee jira jechuudha. Inni akkuma beekamu waa'ee Oromoo Walloodhaa kana yeroon kaasu jechuudha. Mataa na dhukkubaa waan Oromoo Walloo kanallee dura aaneetii namni qabsaa'ee akkasuma namni dura aaneetii poostii godhu sagalee ta'uuf jechuudha. Raayyaa abbaa mancaati. Guddaa takka nuuf haa galatoomu. Wallaahi galati isaadha jechuudha. Rabbiin ajiriis haa kafalu walumaa galatti. Inshaallaa umrii kan kennuuf haa dheeressu. Inshaallaa umrii dheeraas haa kennu. Nu jiraadhu siin jedha walumaa galatti uummata Oromoo Walloo kanaaf yeroo hedduudha sagalee taafii ture jechuudha yeroo hedduu irra deddeebiin yoo Walloon waata kataate jechuudha namni dura aanee poostiidhaan dhaqqabu akkasuma Walloo gadi ba'eetii waan ishiin keessa jirtu himu isa jechuudha dawweedha harxummaadha jiillee akkasuma. Haga sadeen kana jechuudha dheengadda maxxansiisee ture isaan yoomuma soomaa nagaa soomanii jedheeti jechuudha maxxanse jechuudha wallaahi baay'ee takka jechuudha isa dinqisiifadhe nuuf galatoomi jennaan. Waan irra godaane badda duniyaa keessa waddaa abboleessa seera rabbalaala yaa rabbi nasiidii ni kajeela bifaaf jecha lubbuu nama baasu miti. Dorkaadhaan rabaa waa jechuun islaama keessatti waan fedhe bukeessaa oolanumti marti. Kalkaa rabbiitiin waa jechuun ni hammaatti rabbitu balleessee uume jechuu taati. Dhaggeeffadhu ragaan fidaddaasitti waan kana duraanis dubbadde fakkaatti ittan deebi ammas. Meeti deebimee nama waan uumaan uume tokko waan argan jedhuun akkasuma waan hin taane jedhuun akkasuma immoo arrabsuun. Dhorkaadhaa kan jedhe jechuudha waan tana duraanillee dubbaddee jira ragaan itti fudhaa dhaggeeffadha jedha. Barnoota nuulaatti gaaf tokko abaasarri bilaaleen jidduutti walmuufiin argame aaranii walitti. Abaasarri fi bilaal jidduutti walmuufiin argame jechuudha walmuufiin kun. Achirraa ragaa fudhateeti. Abaasariin bilaaliin waa jedhe fakkaate jechi amtu wayii baate afaansaati. Hayyee jechi hamtuun isaadhaa baate afaansaati abaasarii bilaaliin ajaa'iba. Bilaaliin jedhe yaa ilmaati gurraati dubbiin kun himame ergamaa rabbiitti. Bilaal yaa ilma haati gurraatti jedhan jechuudha dubbiin kun himame ergamaa rabbiitti bilaal habashaa irraa jechuudha kan achi dhaqeetti aazan isaan ni beektanii miti ammas yeroo hedduu keessa jala telefoona garaagaraa. Gabadhaa qalbiitti ni akka ta'u laala yaa rabbi nasiidhiyeela nabi rabbi wayitaa dhagaan dubbitti. Akkas jedhan rahmanii haboo isaaniitti kufriin bakka kanaa naftessi keessatti. Kufriin bakka kanaa naftessi. Abaasarriitti waa hammaatte guyyattiin aduun gaafa sanaa dukkanaa isatti dachii rabbii bal'aa. Subhaanallah kufriin bakka kanatti sirratti haftee jedhanii abaasarri dachiin bal'aan itti dhiphate.
كنافو نما توفتون كم نهات تي كورا جاتي كنا كس بيفت جاتي نبي فان نما تكون كنا حماتي ربي سنو الحمد لله بفان نما هنا رب سنا دا بفان نما لالتنين نما رب سنا وان انتاني نما هن جدنا جدنا كفرين بكتنان ستة هفتة جدين يا آبا زري إرقم ربي فصل الله عليه وسلم سلبو سمي كان فيديو تن أجيب فتاة جرتو سبحان الله كنافو والما قلتي بفان والأربسون هم بربع جسو أسكي ستة جدا واحد تجرا أكا زري في بفان والأربسون وخانة جدا كون برنو تجدا ودفتوتك يا خبا جمو فيديو نهرادا كينجا كان فكتا نقان جرادا هكا فيديو براي والدي بنوتي باي باي.